Gaddaa dhageessanii innis haadha obboleessa keenya Dr. Aslii ganda akiraa deemanii jiru. Hundumti keessaniyyuu bakka jirtanu du'aayii maktiraa kadhadhaa fi du'aayii godhaa fi isiniin jenna, galatama. Yaa, akkuma bartee obboleewwan kiyya, namni hunduu du'arraa hin oolu. Obboleessi keenya Dr. Aslii Rabbiin sabrii isaa kennu, haadha isaa immoo Rabbiin isa caffee isaan gammachiisu. Hundi keessaniyyuu akka amantaa keessanitti du'aayii godhaa jenna. Kanuma isinitti fi warroonni Dr. Aslii jaalatan, dinqisiifatan, isaatti du'aayii godhaa. Jedhaa, galatooma, ulfaadhaa. Maal jettanu, bor iftaan yoo bilbiltan malee yookiin immoo booddee malee xiqqoo si gadda guddaa keessa jira. Amma gaddatti himnee amma bilbila hoo'aa see abaluudhaan jechuu hin danda'u. Kanaafan ishii warri bilbiltan hundi isin eebbisee ishii barreeffama godhaa, ishii barreeffama keessa galee godhaati. Rabbi rahmata isaaniif godhu, jajjabina siif kennuudhaati ergaa ka'aa fi dubbisee dubbisee itti malee Messengeraanis, directis, Telegramis, WhatsAppis haasa'uu hin danda'u. Itti kennuu hin danda'u. Maal jedhee danda'ama? Haati jala gara gandaa kiraa deemte hoo jedhan, du'aa kadhaati nu eebbiseedhaa dhiisaa, barreeffama naa kaa natti bilbiltee nan cannaqinaa jechuufan ishii akkas quba qabaadhaa. Hunduma keessan Rabbi hojjechee isin jaalladha. በአማርኛ ለምትሉት የወንድሜ ዶክተር አስሊ እናት ወደ አኪራ ሄዳለች። በጣም እያመማን ነበር። ሁላችሁም ዱዓ አድርጉላት። ጨርሻለሁ። Live kana turuun barbaadu. Yeroo gaarii qabaadha. Hunduma keessan Rabbi jechee isin jaalladha. Loodee ergaanaa ka'a, warri bilbiltan ittan hima malee kaasuu hin danda'u. Yeroo gaarii qabaadha. Hunduma keessan isin jaalladha. Loodee. Ta'uu barbaadu. Haati koo duute gastii nama affeeruu miti, live mayyuu seenu haati ta'eef haati koo haati isaa dhuma kooti inni ni beeka. Lakki, baay'ee manatti wanta mubee wantuma aadaa kanatu namuu hin cinqaa beektaa, ummaa keenya biran martuu hin jirru, baay'ee natti dhagama dhugaa Rabbi. Ani haadha kee manatti ilaaltaa beektaa, mubee ko. Rabbi rahmata isaanii haa godhu, Rabbi isallee haa sabbarsiisu. Baay'ee gadda dhugaa Rabbi, maaliif kee yaada manatti yaadatta dhugaa Rabbi. Yaada tokko gochuus hin danda'u, namas gastii affeeruu hin danda'u galteefi. Laa, waan barbaadu ani Rabbiin rahmata isaanii haa godhu, kanuma. Bilbilina ishii ergaanaa kaa isiniif an eebbisaa. Hundi keessaniyyuu Telegramii koo, WhatsAppii warratti Rabbi sabrii isaaniif haa kennu, Mubaarak Aslii nu eebbiseedhaati ergaanaa kaa malee ani isin jalaa kaasuu hin danda'u. Yeroo gaarii qabaa. 11. Ayyee. 11. 11. Wa inna ilaihi raaji'uun. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kabajamtootaaf jaallatamtoota warroonni YouTubeii koo jalatti argamtan hundi keessanuu, nageenyaniif rahmanni Rabbii bakkuma jirtanutti isinii wajjin haa jiraatu jecha. Innaa lillaahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Haati Asliigaa torbee kana kan darbe tureera erga dhukkubsachuu eegalanii jammaranii jechuudha. Amma gara akiraa deemanii jiru. Ammuma dhiyeenya kana sa'aatii tokkoof wayitti dhagahame wanti kun jechuudha. Rabbiin kan jannataa haa godhu. Hundumti keessan haaluma dandeessanuun akkuma isinii mijatuun du'aa'ii godhaafi. Rabbiin jannatal furdoosiin haa waffaqu. Rabbiin Asilillee sabrii haa kennuufi. Wallaahi, biyya namaa taa'anii taaziyaa dhagahuun, boo'icha dhagahuun baay'ee nama gaddisiisa. Baay'ee namatti dhagahama. Kan arge hinuma arge. Kan hin argin immoo Rabbi isin hin agarsiisini. Biyya ormaa taa'anii du'a dhagahuun baay'ee ulfaataadha. Wallaahi, gizee haasa'u nama waa qalladurraa hin mul'atu jechuudha malee baay'ee nama gaddisiisa. Asliin jechuudha yenna waa'ee haadha isaa dubbatu. Namni kamiyyuu haadha baay'ee jaallata. Fageenyarra immoo taa'anii gizee duuti jaraa dhagahamu, du'aa miti, dhukkubni gizee dhagahamu, dhugaa dubbachuuf ardiin kun nama liqimsitu, samiin naman fuudhu. Wallaahi, namatti dhagahama badaa jechuudhaan ofii qabeen beeka. Taaziyaa siddatii irratti dhagahuun baay'ee ulfaata. Boohaniillee baafachuun hin ulfaata. Yaani innillee jarrillee freedomii qabuyyuu jaruma kaan akkuma namuma akka kootiiti jechuu barbaadeetanii. Egaa Rabbiin boohanas wanti dhufu hin jiru. Rabbiin kan jannataa isaan haa godhu. Rabbiin immoo isaaf sabirii haa kennu. Sabirii waa hunda caalaa. Ani akka waan hin beeku wayiitti nahe yeroon dhaga'u yaa jamaa, dhugaa dubbachuudhaaf jechuun akka waan inni isaan beeku wayiitti jechuudha. Nama naasisa, namatti dhagahamaa. Rabbiin egaa kan jannataa haa godhuu fi erga rafnee booda dhageenye, waan kana sa'aatii rafiititti dhageenye. Rabbiin egaa kan jannataa isaan haa godhu. Hundi keessaniyyuu du'aayii godhaa fi wallaahi du'aayiin baay'ee bareedaadha. Du'aayii godhaa hundi keessaniyyuu jechuudha. Du'aayiidhaan bira dhaabbadha. Akka Rabbiin sabirii kennuuf isaaf, akka isaan immoo Rabbiin jannatal firdoosii waffaquu fi Rabbiin illee mucaa kana umurii isaa dheeressee, saddaqatee irraa sadaqaa baasee, yaani ilmoon silaayyuu tokko kan barbaachistu gaafa du'anii fi magfiraa namaa kadhatti. Na hundumti keessan du'aayii godhaa. Warri immoo haadhaaf abbaa qabdanu kaddamadhaa. Wallaahi kaddamadhaa, boronna harka namaarraa bahan deebiin hin jiru. Egaa warri hin qabne immoo Rabbiin kan jannataa isiniif haa godhu. Guddaa galatoomaa yaa jamaa, warri subscribe, like, share gootanu. Amma sa'aatii kana kanuma isinitti himuudhaaf dhufne malee hangama kootiin rafiitiin ija na gubaa ture. Bismillahirrahmanirrahiim. Innan immoo akka diingataa onlaayinii irran ture kana argu mana Mubaarik Musammaati. Viidiyootti ilma citte kana jechuudha, baay'ee nahee dhugaa dubbachuudhaaf. Na hundi keessaniyyuu galatoomaa. Warran dhageenya dhageessisaa, du'aayii godhaa fi du'aayiin baay'ee bareedaa, du'aayii waliif godhaa yaa jama'a. Nullee akka Rabbi umurii keenya nu dheeressuu du'aayiin waa hunda caalaa. Rabbiin egaa kan jannataa godhu, inna maal goonare, asuma irratti eebbifna malee. Kan jiran akka ilmaatti, akka namaatti waan gochuufi qabu godheera. Murtee Rabbiiti deeman miti, khalaas. Deeman jechuudha sii galee. Ummatni kun soba dhiisaa, waa baradhaa. Gaafa namni du'e walii boo'u, walii ir jechuu dhiisaa. Khalaas. Hin gadditee, dhiirri onneedhaan gadditi malee arrabaanii miti, akka keessan kana birbirbirbi jetteeti miti, fakkeessaadhaani miti. Onneen kee yoowwan kolfaa jira. Isiin amma sobdee asirratti boossu kuni yoowwan ashiishaa tuutaa fataa jedhaa jirti yookaan mana muuziqaa keessa jirti. Silaa bakka isiin jirtu mul'atu koomantii jalatti malee. Garuu ofii nama gaddite fakkaatti nu live irratti argitee dubbatti. Yaa soba dhiisaa. Soba dhiisi Oromoo. Fakkeessa dhiisi, yaadaloota guyyee. Siifan. Kaayiroo baramee dhaquu basiitii keessaa ergitaaf. Aslii yeroo kan namoota achi jiran wajjin jiraata. Live irra hin jiru. Qaabaan bira hin jiru. Uummanni kun sila maraataa, gowwaadha. Qotee duudhaadha. Eessatti waliin gadduudha? Ajaa'iba qaba bara. Jechuun inni na dhibe, uummanni gaddarra jira jedhani, dhugaadha, namni du'a namaatti hin gammadu, garuu ni na aarse isa jarri du'a ilma namaa adda baasanu ituun ka'ee du'e Wal caalchisu fakkeessu. Guyyaati Aslii duute kanatu hin du'e hin fakkeenya Rakkoo hojjetu imaana namni dhabuu. Beekamtii qabaateedha. Rakkoo sodaa Duuti Rabbii isaa adda dhabuu. miti, hin Sodaa Rabbii dogongorina. osoo hin taane, amma uummanni kuni gabra Rabbii osoo hin taane gabra ilma namaati. Gabra Rabbii osoo hin taane, Rabbiin sodaata osoo hin taane nama sodaata. Nama kabaja Rabbiin osoo hin taane, haqa Rabbii, seera Rabbii osoo hin taane fakkeessaadha jechuudha. Kun immoo musliima miti. Kuni amala maaliiti? Amala munaafiqaati jechuudha. Fakkeessituu, kijibduu, xawalwaallee. Amala munaafiqaati. Ta'uun qabu kun. Isinii galaa jira miti? Sodaa namaa qabdu jechuudha isin, sodaa Rabbii osoo hin taane. Maaliif ilmi namaa wal caalchiftu yeroo namni du'u, yeroo namni rakkatu, yeroo namni gaddu? Duuti ilma namaa gar, lubbuun ilma namaa gargari. Wallaahi maamme. Isa imaana. Ji'a darbe keessa fundura keenyatti jechuudha, kan wajjin mana maadaamii shintibeetii meeqa miicite, wajjin hojjennu hin beekna, mata mataa keenyaan shamarri mana arabaa jiru jechuudha. Fundura keenyatti duutee, isa mana tokko gastii tokkorraa obboleettiin boossee maraattu, namni dhaqee maal taatee boossa, obboleettiin kee maal taate jedheen jiru. Asliin bicuu si beekamtii qabaatee kaati isaa kan haadha isaa du'a adda ta'ee, maaliif gammaddanii miti, maaliif hazantanii miti, du'a namaatti namni gammadu hin jiru, garuu maaliif wal caalchiftani? Asliin beekamtii qabaatee duuti haadha isaa addaa miti. Kan kwaati kan koo addaa miti, kan isaa addaa miti. Maammeen utuu ka'ee du'e wanti haadha Asliirraa adda ta'u tokko hin jiru. Ayyoon ka'ee du'e akkuma sana, ilmi namaa duuti isaa tokkichuma, maaliif ashqaabbaxxani? Wallaahi gaafii natti ta'e, kaleessa hadda meeqatu biyya arabaa keessaa duutee galaa. Dhaggeeffadhu Jiitu, Jiitu, dhaggeeffadhu. Nuyi live irra galee taphataa jiruuti miti duuti haadha Aslii jedhanii koomantii jalatti barreessuu kan jalqaban. Reef nutti minaan du'aa'ee kadhannee dhiifne Live yaa. galee taphataa ruuti, sii galaa jira miti? Osoo dhuma immoo haati Aslii miti, nama hiriyyaa koo, ollaa koo jiru yoo ta'ee jedhee. Yoo keessi koo hin fedhu ta'ee jedhe, mirga live ba'uu hin qaba jechuudha. Obboleessi koo ba'ee mirga live ba'uu hin qaba. Haati koo duutee mirga live ba'uu qaba. Liveiin anaa fi namaan mari'adhee osoo hin taane, hayyama namaa fudhadhee osoo hin taane, yookaan namni haa gammadu, namni haa jaallatuudhaaf osoo hin taane, fakkeessaadhaaf osoo hin taane, miira kootiif jedheeti ani yoon barbaade kan hin ba'u, yoon barbaade kan hin dhiisu. Maaltu nama ilaallatee jedhe waa'ee jireenya koo? ስለ እኔ ህይወት ምን አገባው ሰው? Nama wanti ilaallatu hin jiru bar, sii galee? Kanaafuu namni keenya, please, of ta'aa jiraadha. Please be yourself, guys. Bar isaaniif na yaachisa malee kun dhimma wayii qabaateef miti. Sinii galee? Isaanumaaf just gorsa. Rabbi araaramu jedhaa dhiisaa bakka. Innaa nuti akka araaramuu fi reega jalqaba barreessaa turte Ashaayii Jawweelis kan jettu. Erga kana beekte, erga Rabbitti amantee Rabbi araaramuuf jettee inni ibsu ture jalqaba. Maaliif commentii jalatti jechoota hin taane barreessuu jalqabde? Habiibti, erga Rabbitti amante. Waalaikum salam baani. እና በተረፈ እንደዛ ነው። Gara biraatiin jechuudha. Mukayyafa kee cufatteetta, yeroo mukayyafa kee cuftu nagaan arganna wallaahi. Jeeqa mukayyafichi si bira. Gurri kee kun qoy yeroo yeroodhaan deemamee checkiin godhama mana yaalaatti. Maamme, kasan billaa kana banaa jira, muqayyafni banaa miti kun oolaadha. Barwaa moo? Tokkoffaarraan kaa'ee jira. Qorra jennee biyya arabaa. Soba, bu'aa addii kana miti, nu biraa addii kana miti. Kana banaa jira, banaatti si hagatuuti maaltu muqayya.